Biyya keenya keessattiin bishaanota albuudaa uumamaan muraasa jiran keessaa tokko kan ta'e bishaan albuudaa taliila qolqolloo diamond. Bishaan albuudaa diamond meeshaalee teknoolojii ammayyaa addunyaan yeroo ammaa itti dhimma ba'aa jirtuu fi maashinoota tuttuqqee harkaa irraa guutummaa guutuutti bilisa ta'aniin oomishamaa jiraachuun isaa adda isa taasisa. Fayyaa keenyaaf albuudota barbaachisoo ta'an of keessatti qabatee kan jiruu fi eebuu kan nu baasu bishaan albuudaa diamond filannoo keenyaa godhannu. Jireenya keenya injifachuuf albuudota qaama keenya keessaa ba'u bishaanota albuudaan badhaadhaniin bakka kan buusu bishaan albuudaa diamond badhaasa addaa uumaan biyya keenya badhaaseedha. Godina addaa Oromiyaa magaalaa Burraayyuu gaara Mogolee jalaa kan burqu bishaan albuudaa diamond. Odeeffannoo dabalataaf 0939646464 0939656565 irratti bilbiluu dandeessu. Dhaabbata sadarkeessaa fi madaala Itiyoophiyaa irraa waraqaa ragaa kan qabu waldaa shariikaa kurtuu international kan ta'e dhaabbata halaalli Itiyoophiyaa irraa kan dhiyaate bishaan albuudaa taliila qolqolloo diamond.